Gabaabsuu goonee suduudhaan kara sirna alaabaa fursiisutti achi dabarra. Egaa kabajamoo fi jaalatamoo barattoota, qophii keenya isin hundinuu akka nu hordoftan irra deebi'uudhaan isin gaafanna. Egaa kabajamoo fi jaalatamoo qophiin guyyaa har'aa barataa mana barumsa Dhagaarree duraanii fi gaazexeessaa TV Islaamaa kan bara kanaa yookiin immoo amata kana namoonni hedduun ni beektan jeetii yaada yoo agartan Anwaar yookiin immoo achirratti fatwa irratti gaazexeessaa TV Islaamaatii fi qindeessaa TV Islaamaa damee biyya alaa guyyaa har'aa as mana barumsaa Lagaarree sadarkaa tokkoffaa fi sadarkaa lammaffaa keessatti argame yaadannoo guyyaa isaa ijoollummaa fi dhaamsa obboleeyyanii kan isiniif dabarsuu ta'a. Ammasuu hanga inni as jirutti qophii isaatii wajjin turtii gaariin isiniin ja'a. Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi ni bareeddanii, dhugatti ni bareeddanii, nu boonsitanii, haalaanii keessaa fi guddaa keessaa fi gubbaas Rabbi isin haa bareechu. Waan ajaa'ibaa ani mana barumsaa kanaan deeme. Wallahi manni kun hin turre gaafa sana. Manni sun duuba kana. Achi biraan barachuu ture. Waa hedduu namni baratee waa hedduu bakka hedduu dhaqa. Namni baratee carraan tana bakka hunda keessa jira. Barnootaaf dhuftan isin hundi. Silaa barnoonni hin jiraanne namni tokko bakka takka hin dhaabbatu. Beekumsaatu nama kana nama kaan irraa caalchisa. Rabbiinu subhaanahu wa ta'aalaa gabricha isaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dura dursoo hoggaa Jibriil itti dhufu maal jeen? Iqraa jeen. Baradhu. Ka baratee bakka gaha. Barsiisoonni keessan hedduu isinitti himanii jiran. Wallaahi ka baratee bakka gaha. Itti yaadaa. Xayyaara samii irra deemu har'aan tana nama beekuut tolcha. Kan hin beekne har'aan tana milmee waa jirtu hin tolchu. Barnootaaf jirtan. Barnoota keessan jabaadhaa. Isiniitu boru biyya kana tajaajila. Hegeree boruu isin. Rabbi isin haa jaalatu, isin haa jabeessu, barnoota jabaadhaa. Waan ajaa'ibaa takkaan isin hima gaafa dur gaafaan ani as qara'u waan hin ta'e. Gaaf tokko barsiisaan tokko na garafe. Wallaahi haalaan na garafe. Maaliif jedhee beektani asuma keessa jiraate jiraatu hin beeku. Gaafaan guddadhe irraa hin kafalaan jedhe. Maqaa isaa numaan beeka ni jira jaanii akkanarraa qalbiin isa cabsuun barsiisaan nu barsiisuu fi tattaaffata. Haala itti beekan akkas isin yoo garafan isin yoo lolan isinumaaf jaanii barsiisonni keessan isiniif jaanii har'aan tana barsiistonni keessan waan isin hin beekne isin barsiisan. Nabii keenya sallallahu alaihi wasallam waan nuti hin beekne nu barsiisa. Barsiisonni keessanis akkas jechuudha. Irraa baradhaa, kabajaa barsiisota keessan. Jaaladhaa. Gaaf tokko gaafaan askaroo ture waan ajaa'ibaa barumsarraa eegalu. Namni waa bare hin miidhamu. Namni waa bare hin rakkatu. Namni waa bare waa hedduu bara, waa hedduu beeka jechuudha. Bakka san manni kun hin jiru jenne reefus bakka sanii cita maali biyyee ashawwaa ganna kana. Ijoolleen dhufteeti tiifoo irra jette. Gara gaggalti irra. Anis tiifoon beeku dhufeetiin niin utaale. Ijoollee gurguddoo jira ajaa'iba. Ijoollee gurguddoo maal naan jette? Mee eenyuutu isin keessaa jabaan akkanatti dhiiree akka gooliitti achi gaha nan jedhan. Ani gaa beekumsa hin beeku waan takka illee hin beeku gaafsan anaan jedhe. Ana woo haye. Eegas booda laala achi fiigeetiin niin fiige wallahi. Fiigee fiigeetiin akkanumattiin harka kiyya akka culullee utaale. Utaalee garuma kanaan ilaal handhuura kana keessa waa dachii tana dhungadhe. Takkaa akka gaaf sanii nan dhukkubse. Silaan beekee wayin taala ni ta'a. Beekumsarraa namni beeku hamtuurraa fagaata. Toltuu dalaga. Namni beeku. Hawaasa gargaara. If gargaareeti, warra isaa gargaaree, hawaasa gargaara. Biyyaas ni gargaara jechuudha. Arraan tana namni hin beekne biyya ni bulchaa? Ni bulchaa gaa? Hin bulchu. Ka bareetu biyya bulcha. Sani jirtan. Baradhaa. Jabaadhaa. Diina keessaniis jabeessaa. Barnoota keessanis jabeessaa. Isiniitu boru hegeree taha. Isiniitu biyya kana fuudha. Isiniitu diina keenya kanaas fuudha insha Allah. Namticha tokkootu jee halluu na qabachuu jira. Namticha tokko ka biraatiin dhufe. Jeen halluu na naa kannii jeen. Halluu na yoon isii kanne guyyaa tokkoof nyaatta jeen. Yooniin amma akkaataa itti halluuna fudhatan si barsiise maal godha? Zalaalam halluuna nyaatta jeen. Guyyaa tokko nama nyaachisuu fi zalaalam barsiisuu akkaataa itti halluunatti qabatan. Galee amma isin wanni godhu jirtan akkaataa itti halluuna qabatan barachuu jirtan. Barnootaani namni bakka takka irraa bakka takka gahe. Alif jaaniiti baa jaan akkasii. Kanaafuu isin ummanni biyya alaa isin jaalata, isin yaada, isiniin boona, isiniin dhaadata. Obboleeyyan kiyyaa jira jaa. Wallaahi ani amma mana barumsaa kana seenuu kiyyatti niin gammade. Ammoo waa hedduu jijjiirame. Barsiisotaas yoo jiraatanis hin beeku. Maqaa isaaniillee irraanfadhe. Inshaallah. Isiniitu barsiistoota sanis ta'a. Isiniitu waan addunyaan tun barbaaddu hunda keessa jira. Seenaa takkaan isinii hima. Namni silaa waa bare waan silaa bare sani itti fayyadamu. Seenaan kun bakka biraatti illee himeetiin jira. Namtichi faranjii biyya keessa deemeetii nyaata dhandhameetii beekame. Nyaatuma nyaata. Biyya addunyaa tana keessa hunda deemeeti nyaata nyaata. Asiif achiif dalagaan isaa nyaata nyaateetuma beekamu. Horii hedduu qaba. Beekamtii ni qaba. Nyaata addunyaa kana keessa jiru hunda nyaatees ni beekaa, dhugaatiis dhugeetis ni beeka. Dhugaatuma feeteewu. Maal godhe? Ni barreesse jechuun katabe. Ani biyya addunyaa tana hunda keessa deemee jira. Waan ilmi namaa fedhe addunyaa tana hunda keessa deemu harkadhe jira. Nyaata addunyaa tana hunda nyaadhee jira. Dhugaatii addunyaa tana keessa jiru hundas dhugee jira. Waan ilmi namaa fedhu hunda harkadhee, dubartii addunyaa tana hunda keessa jirtus wajjin rafee jira. Waan ilmi namaa fedhu amma namni hundi ni fedhaa bar, biyya takka irraa biyya takka deemee laaqana nyaatee, biyya takka kaan dhaqee hiraata nyaatu san hunda ni qaba jira. Ni katabe jechuudha. Addunyaa tana ani waliin gahee xiqqaa fi guddaa fi biyyaa fi bahaa fi dhahaa bahaa dhihaa fi hunda waliin gaheetiin jira, niin beekaa, addunyaa tana ani xumuree jeeti iffannise kiyya. Agartanii, silaa barnoota gahaa qabaate hin fannisu. Wannummaan ilmi namaa barbaadu qabeenya, beekumti, arkachuu, biyya keessa deddeemu, waan fedhan arkachuu, waan fedhan nyaatu. Kana hunda Rabbiin isaaf kenneetii ani addunyaa tana waliin gahee xumuree bakka hunda niin beekaa, waan addunyaan tun taate keessaa fi gubbaa je'ee iffannisu. Eenyu kasaare immoo? Isaa kasaare jechuudha. Barnoota silaa qabaate, silaa barnoota addunyaa fi akhiraa qabaate har'a inni sun if hin fannisu. Nuti hundinuu kaayyoon keenya, fedhiin keenya bakka san gahu, bakka san gaheetti achumaan kun hedduu jira. Warri barnoota hin qabne waa hunda Rabbiin kenneef addunyaa tun naaf geesse hin deema kajoo addunyaa kanarra. Inshallah, dhiifama gaa isinit dheereesse, yeroo ammaan qabu xiqqoo na fakkaata. Yeroo biraa inshallah ammaas niin deebi'a. Maqaa kiyya isin himanii jirani. Anwar Mahammadi, barataa barumsa Laga Harree jedhani akkuma keessani. Inshallah TV Islaamaa biyya alaa irraa hin dhufe. Dhiifama yoon isin dheeresse. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Egaa kabajamoo fi jaallatamoo barattoota, obboleessa keenya akkasumas barataa mana barumsaa Nagaarreedhaa kan duraanii kan ta'e obboleessa keenya Anwaar Muhammad akkasumas yeroo ammaa gaazexeessaa TV Islaamaa biyya alaa biyya Ameerikaa irraa qaxxaamuruudhaan ilaa Itoophiyaadhaa dhufee mana barumsaa Nagaarree irratti dhaamsa akkanaa nu dabarsuusaatiif haamileen itti xiqqaata. Haamilee. Egaa kabajamoo fi jaallatamoo, amma saduudhaan farra sirna alaabaa barsiisutti achi dabarra. Barattoonni wal duraa wal duraa siquudhaan harka keessan diriirsaa. Buusaa. Scout. Faaruu alaabaa biyyoolessaa faarfattu sagalee takkaan 1, 2, 3. Egaa kabajamoofi jaallatamoo barattoota, Guddittiin Mini Miidiyaa Mana Barnootaa Lagaarree sadarkaa tokkoffaa fi sadarkaa lammaffaadhaaf qophii isin bashannansiisuu fi akkasumas kan ergaa dhaamsa gaarii irraa fudhattan isiniif kan dabarsaa jirudha. Kanaaf qophiin keenya kan guyyaa Jim'aataa irraa kana fakkaata. Hanga qophii biroo yookaan boqonnaan walitti deebinutti nagaan nuuf turaan afeerraa hin Ustaaza kiyya.